Ashama harka fuunee akkam jirtu nagaa fayyaa hordoftoota Kushin Tartiimetti hadha nama lamaa rifachiisuu barbaada. Mee callisee aslii waan manni naan hin jenne wayi callisee bilbilee fi maaf akkana naan jettu moo jedhee sodaachisuu barbaada. Asliif Zaaraa jechuudha. Achirraallee nama tokkoon dabala hoo silkii na jalaa kaasee namni sun. Innaa mee asliif Zaaraa calliseetumaan bilbilee maaf akkana naan jetti maaliif akkana na goote jedhamee hammam tokko rifatanii ofitti amantummaa qaban moo amantummaa hin qabanii waan kiyya haasa'uu irraa mee calliseetumaan hin bilbilaaf rabbiifu. Aslii miseenjaraan bilbilaa fi lakkoofsa isaa illee beeku miseenjaraan walii haasa'aa waan ta'eef meeqa narraa kaasaa garuu. Kaasi malee kaasuu dide Aslii. Hello Aslii. Hello. Hin dhageessisuu maal sagalee si laafe? Aslii maal si godhee jennaan ati waan kiyya haasofta qoyaan ansiif nama gaarii miti? Yoo. Kunoo namni baay'ee haasa'aan jiru waan kan kee maaliif aslii akka waan ani waan badaa wayii hojjedheeru viidiyoo badaa fa'a uumama jettee maaliif haasofta? Abbaan kalaa inni gubbaratti haasa'u kana malee sani booda walaa fi nama tokko keessan eenyutti haasa'a namni jiru maal nuun jedha jedha. Hawwaa baay'ee dhagaara garuu ati nama akkanaa fi ada aslii. Ila dhageeffadhu. Ishi. Maqaa laayii gubbalchi yoo kase dha'e kana hafarta hin beeku kasanii dhalaa wanni keessaa mee fakkiyaan maal naa goote maal na goote jedhes maal naa goote jedhe haasa'e. Ati ka jirtu baargama an ka jiru baargamana mee maali maali jedha maal taate jedha. Kunoo fatee akkana baalageedhaa viidiyoo isii ka baalagee ana biraan jira umaama jettee haasofte jedhan. Bakka naa erganii viidiyoo akkanaa naa ergiti isiinii akkanaati umaama jettee haasofte jedhan. Ani karaa keessatti si waa'ee keetti miti hamtuu kee nama tokkotti hin dubbanne hafe. Homaa haasoftee beektu? Nama sanatti himi akka akka jedhee. Nama baay'ee kaa'usu nama tokko ta'e. Anaaf inni waa'ee kee walii barreessine iskiriinshuun godhi ergi jedhe. Nama baay'ee haasa'aaraami amma aslii ani aslii akkamii akkana jedhaa umaama jedhee waa akkataa ture garuu nama baay'ee natti mi'achuma aaree sii bilbile. Amma asi nama baay'ee siin jedhee isaan amantee na gaafatte ani akkana siin jedhe ka isaanitti waan amante. Ayi sillee nama na garuu maaliif akkana naan jette maal si balleessee jennaan akkana naan jedha aslii yoon viidiyoo ergee fi beekamu amma jedheeti baraan. Ati akka viidiyoon arginuuf beektan jedhe. Ani maaf beekaa? Ayyee akkana godha. Ani mootu waa'ee kee hamtuu keetiin gaarii make fatiyaan tun jabduudha nama gaariidha jechuma kee si hamachuu akira jedha. Nama waa'ee kee walii barreessine nama baay'ee san keessaa tokkochaan iskiriinshuut godhaa naa ergaa gabaabumatti gara. Waan saniin alaan abbaa waa'ee kee nama tokko kan beeku namaayyuu bilbila jechuun sulaa namni namaa bilbilaa yookiin nama nama bilbilaa. Aslii bakka. Siin kanuma waa'ee kee namatti dubbadhee beeku. Bakka as rifachiisuuf jedhi viidiyoo waraabaa jira. Waanumati naa yaaddu si ilaaluu barbaadeeti ishii. Waan akkana nama rifachiisani. Waan akkamitti nama rifachiisarree? Waraabni gadi ta'e. Gana gana waraabaa nama biraa wayiillee qoybi akkana rifachiisuu barbaade. Siif nama biraa wayiiti yuutuubii irratti eegishi waa ammaa sufte kana. In aarteemi asli aaree hin beekne illee kunoo aaree baga dhageettanii waan aarre akkasinitti fakkaanne. Qomee amma bakka nama tokko bilbilachuu fedha yoona yoona irraa kakaastu ta'e. Tokkolleen eeggata akka mana bilbilee koronaan mana kee ollaa keetii mucayyoo wayii qabee rooba irraa fudhee miidhagaan jedhe. Eshi. Yoo maal jedheetu mana tuunime ganama kana yuutuub irratti argate galee. Ahaa sittuun himneeyyuu inni. Hayi an akka booddee bilook na gooneef sitti meeshi. An bilook akkanan gooneef meeqoo amma nama biraatii bilbilee ka'ee booda sii bilbilaashi. እና asliin argitanii konfidensii guutuu qaba akka waan nama haasofne jechuun akka waan kiyya haasofne amma Zaaraa akkam akkasiin taatu Zaaraa ilaalla rabbiifu Zaaraan immoo inuma iyyiti rabbi maraatti na fakkaata maaliif yeroo baay'ee waan walii haasa'uuf isii biizii jedha silkii isii akkam goona narraa kaasuu didde Zaaraan biizii taate maaliif akka taate hin beeku. Waamee ka'een jala. Hello. Hello Zara. Zara qoy maal si godhe maal si balleessee na akkasi maqaa na balleessita bada Zara maaluma si godhe. Maal jettee Fatiyaan viidiyoo badaa na ergitee jirti Fatiyaan takkanaati Fatiyaan takkanaati jettee haasofta qoy maaluma si godhe Zara maal si balleesse badiin kiyya maa inni. Badiin kiyya maa inni maal si godhee innaan akkas naan jetteeti waan hin taane jettee nama himtu. Maal si godhee jennaani waan hin taane waan kiyya waan hamaa maaliif nama himtaa maal si godhe maal si balleessee. Fatiyaa dubbii oduu akkanaa dhiisi nama kan keetti dubbadhe san isa sanaa fidi yoo gaarii kan kee ta'e malee guyyaa takkaamtuu kee dubbadheen beeku isa rabbi natti beeku. Innaati waa hamaa kiyya takkaa dubbatteen beektu nama haasofteen beektu. Rabbi balaa konkolaataa na haa nyaachisu sirra nama wal lolaa oola waan akkanaa dhiisi amma booda waan akka hin gaafatini. Laakiin. Nama waan kan kee Fatiyaan itti dubbattee miti badduma Fatiyaa sun. Lakki Zaaraan akkana Fatiyaan viidiyoo badaa na ergitee jirti. Akkana viidiyoo isii na bira jiraa barbaadeen baasa jettee hin qabdu ati Zaaraa amma akkas jettee ijoollee himtee hin jirtu? Fatiyaa? Ani fati guyyaa har'aa kun ka xumuraati. Nama waan kana jedheen qofa naas fidi. Fidi asi nama kana qofa. Abbaadhuma kana naa fidi. Takkaayyuu ani Fatiyaan namni baay'een Fatiyaan duriyamaa Fatiyaan nama Fatiyaa akkasin argitanii miti jedhee waan achirra jiru Fatiyaan viidiyoo isheetu badaa viidiyoo na bira jira kan kee. Ammaan beekaanuu barsan ture ajaa'ibe akkami viidiyoo badaa osoo hin qabaanne Zaaraan akkana jettee haasofti jedhee baqqaanuu baay'ee akkamitti akkana jetti waliin nyaadhee waliin dhugee waliin haasofnee waggaa kana muluusu akka nama biraa waliin haasa'ee Zaaraa waliin haasaa ba'e akkami akkana naan jettee jedheeti hime. Namni kun nama ofii isaatii rakkoo sirraa qabudha waan si himu. Namni kun nama ofii isaatii rakkoo sirraa qabu. Wallaahi wabillaan guyyaa takka nama tokko faana yoo homtuu hin kee dubbadhee jiraadhe rabbi eessaan nan gahin Fatiyaa. Aslaan ani yeroo hunda gaarii kan kee dubbadhe namni amma Fatiyaan akkana taatii miidhama maal naa maali jedhan. Fatiyaa afaaniin taphatti malee warra ajjaban kudhan nama gaarii jedhee nama hedduu wal lola waa'ee kan kee irratti. Malee guyyaa takka waa'ee kan kee dubbadhee hin beeku. Eshi bakka Zara baay'ee aarin jedhe viidiyoo Zara bakka baay'ee aarin jedhe viidiyoo waraabaa jira wanna sirrifachiisu barbaadeeti. Sirrifachiisu barbaadee jedhe viidiyoo waraabaa jira. Hello. Hello. Maadaamii wal haasaatti argitanii akkasitti rifatte baay'ee rifatte argitanii namni jechuun. Viidiyoo waraabaa jira. Hin balleessu jedhi. Asliin illee akkanuma boo'ee kakate. Atillee siifi aslii wanna godhe jedhi. Bakka amma rifatiin ishee dhugaa miti anuu qalladaa jira. Baallaa balleessi ishee irratti bitu fayyaddaa akka hin beekutti. Lakki bakka akkati beektutti akkati beektutti miti akka hin beeku jedhe anuu. Innaa Zaaraan kun akkana rifattee amboqa amboqatte argitanii ammaa jirattu bilbilini abbaa sannaafini jettee iyyaa jirti. Innaa rifachiisuu barbaadee duraa isin himeera. Asliin illee akkana rifattee Zaaraan illee akkana rifattee baqaadha Zaarumaaf aslii isinii godheera. Yaa'u namni waan namaa haasofne akkana ofi amane. Asliin illee aare jedha Zaaraan illee aarte. Nama aarsaa jechuun dubbiin dhugaa. Na dubbiin dharaa dammoo akka nama aarsineedha. Dubbiin rifatanii jarri illee maal na kanaafuu. Kofalchiisin rabbi kadhee. Maal jedhu? Kofalchiisin balleessi. Kofalchiisin balleessi. Balleessu balleessu jedhi bakka. Arba allaa balleessi. Liivii irra jira ban. Ati live deebitee live waraabaa argamu. Liivii irra jira liivii yuutuubii kiyyaa irra jira achirra achirraa dhageeffadha. Ani fatiyaa maal taate jedhee cinqamte. Natu gassidee.